Akkam jirtu kabajamtoota hordoftoota caffee miidiyaa oduu yeroo kana qabannee isiniif dhiyaannee jirra. Hanga xumura oduu keenyatti nu faana turan affeerraa keenya oduu waliin aan laliseessisaa. Waldaan dargaggoota caffee hojii gamtaa waliigalaa sadarkaa biiroo muummeetti haaromsa gaggeessuudhaan muudama hoggantootaa kenne. Waldaan dargaggoota caffee hojii gamtaa waliigalaa sadarkaa biiroo muummeetti bakka hojjettoonni waldichaa hundi argamanitti walgahii bulchiinsa waldichaa waliin taasiseen erga marii bal'aa dhimma hojii waldaa irratti taasiseen booda haaromsa gaggeessuudhaan muudama hojjettootaaf kenne. Haaromsa kanaanis hoogganaa waajjira pirezidaantii waldaa dargaggoota caffee hojii gamtaa waliigalaa dabalatee hoogganaa biiroo faayinaansii fi koominikeeshinii irratti jijjiirama bakkaa bakkatti kan taasifame yoo ta'u akkasumas bakka hojii gaggeessaa olaanaa waldichaa immoo nama muuxannoo qabu gara gaggeessummaatti fiduun danda'ameera. Namoonni jijjiirama bakka hojii taasifameefis kana booda hojii isaanii irratti cimuudhaan jijjiiramaa fi galma gahiinsa mul'ata kaayyoo waldichaatiif akka hojjetan imaanaa fudhataniiru. Gama biraan ammoo haaromsa kana irratti dura haala kamiin hojjechaa akka turre keessatti of ilaallee gara fuula duraatti haala kamiin caalmatti akka hojjennuuf nu gargaareera jechuun gammaduu dubbatan. Dhuma irratti hojjetaas ta'ee miseensi waldaa dargaggoota caffee hojii gamtaa waliigalaa dhibbaa'ummaa tokko malee bakkaaf haala jiran irratti cichoominaan hojjechuudhaan ofis ta'ee waldaa isaanii jijjiiruu qabu kan jedhan hundeessa fi pirezidaantii waldaa dargaggoota caffee hojii gamtaa waliigalaa obbo Sanyii Idashuu namni kamiyyuu itti gaafatamummaa isaa baatee mirga isaa gaafachuu qabas jechuudhaan dhaamsa isaanii dabarsaniiru. Waldaaleen hojii gamtaa bu'a qabeessa akka ta'uuf qaroominaan hojjechuu qabu jedhan obbo Saadaat Naashaa. Kan ministeeratti itti gaafatamaa damee ijaarsa paartii badhaadhinaa obbo Saadaat Naashaa waldaaleen hojii gamtaa diinagdee biyyaa guddisuu keessatti gumaacha isaanii bahuuf ciminaan hojjechuu qabu jedhan. Waltajjiin marii waldaalee hojii gamtaa diinagdee biyyaa guddisuu keessatti gahee isaanii akkaataa ciminaan bahuun danda'amu irratti xiyyeeffatee Adaamatti qophaa'eera. Marii kanarrattis caasaan waldaalee hojii gamtaa dhiyeessii faayinaansii fi gatii gabaa murteessuu dhabuudhaan qormaata waldaalee biyyattiiti jedhan. Komishiinarri komishinii waldaalee hojii gamtaa federaalaa Getaachoo Mallasaa rakkoo kanas riiformiin faluun hojjetamaa jira jedhan. Waltajjicha irratti sadarkaa ministeeratti itti gaafatamaan damee ijaarsa paartii badhaadhinaa obbo Saadaat Naashaa waldaaleen hojii gamtaa diinagdee biyyaa guddisuu keessatti gumaacha isaanii bahuuf ciminaan hojjechuu qabu jedhan. Rakkoolee qaala'insa gatii fi hojii dhabdummaas riiformichaan fala akka argatu himaniiru. Komishiniin waldaa hojii gamtaa Itoophiyaa guyyaa dubartoota addunyaa haala ho'aadhaan kabaje. Komishiniin waldaa hojii gamtaa Itoophiyaa guyyaa dubartoota addunyaa kan sadarkaa idil addunyaatti yeroo 113ffaaf akkasumas biyya keenyatti yeroo 48ffaaf kabajame kabajeera. Ayyaana kanarratti dhimmoota waltajjii dubartoota komishinichaa cimsuuf gargaaran irratti gorsa kennuun waliigalteerra ga'ameera. Komishinarri komishinii Dr. Getaachoo sirna kanarratti argamuun ergaa baga gammaddanii dabarsaniiru. Kana malees riiformichi haala fayyadamummaa dubartootaa mirkaneessuun hojiirra kan oolu ta'uu komishinarichi itti dabaluun ibsaniiru. Kanuma waliin hoogganaa waajjira komishinichaa Ambaayee Waldee hawaasa keenya keessatti hirmaannaa dubartootaa dhimma diinagdee fi hawaasummaa keessatti hanga ammaatti hanga eegamee ol guddachuu baatus akka baay'ee ciminaaf kakaasu hubachiisaniiru. Xumura sagantichaa irratti sagantaa arjooma dhiigaas gaggeeffameera. Oromiyaatti waqtii arfaasaa lafa hektaara miliyoona 1.2 misoomsuuf qophiin taasifameera. Oromiyaatti bara kana waqtii arfaasaa lafa hektaara miliyoona 1.2 misoomsuuf qophii qonnaa fi dhiyeessii galtee qonnaa barbaachisan taasifamuun biiroon qonna Oromiyaa beeksiseera. Biiroo qonna Oromiyaatti daayirektarri misooma midhaanii obbo Mustafaa Huseen toora odeeffannoo Itoophiyaatti akka himanitti bara kana waqtii arfaasaa lafa hektaara miliyoona 1.2 misoomsuuf qophii barbaachisaa taasifameera. Haaluma kanaan hanga ammaatti lafti hektaarri 1675 ol qotamee facaasaaf qophaa'uu himanii qonnaan bulaan oomishaa fi oomishtummaa isaa dabaluuf makaanaayizeeshinii dabalatee qotaa jira jedhaniiru. Naannichatti godinaalee waqtii arfaasaa fayyadamoo ta'an 11f xaa'oon biyyoo fi sanyii filatamaan dhiyaachaa jira jedhaniiru. Godina Arsiitti waqtii arfaasaa lafa hektaara 184 misoomsuuf qophiin taasifamaa jiraachuu waajjirri qonna godinichaa beeksiseera. Itti aanaan itti gaafatamaa waajjirichaa obbo Ibraahim Qaasoo akka himanitti hanga ammaatti lafti hektaara 165 qotamee hojii kanaaf qophaa'eera jedhaniiru. Lafa qotamee qophaa'e kanas torban dhufurraa jalqabee sanyii irra facaasuun ni eegalama jedhaniiru. Hojiiwwan kanaafis galteewwan barbaachisan raabsamaa jiraachuu himaniiru. Haaluma wal fakkaatuun godina Arsii lixaattis waqtii arfaasaa lafa hektaara 100 ol misoomsuuf qophiin taasifamuu waajjira qonnaa godinichaa irratti dursaan garee dhiyeessii galteewwanii obbo Admaasuu Huseen himaniiru. Kabajamtoota hordoftoota keenya oduun yeroo kanaaf qabannee dhiyaanne kana fakkaata ture. Hanga xumuraatti nu faana turuu keessaniif galatoomaa jecha qophiilee caffee miidiyaa afaan waliin turtii gaarii.